Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, business eegeen egaa waa hundi keessa argamuu qabna, waa hunda dalaguu qabna. Biyyi sun akkuma beekanitti biyya dalagaati, biyya wanni hundi dalaguudhaaf itti mijjooytu. Somaaleen as keessatti akka ajaa'ibaatti dalagattu, Oromoonis business seenuu qabdi. Kottaa akka kiyyaa suutaan eegalaadha. Itti aansuudhaan ammoo arraan tana maal nuuf qabattee dhuftee ummaaf naanii maali wajjin keechuun keessa hin? Akkuma beektan kan duraa shiittanii akkasumas direessan huccuulee faashina hundaa'u kan inni hin beeksisin jira, kan inni ganaa beeksisus ni jira. Har'a immoo wanni isin qabadee dhiyaadhe cream. Creamni kun jechuudha creama fuulaati. Akkasumatti kanneen kunoo akkanatti akkuma agartan akkana walirratti warreen fuulli isaa dry skin akkana fayyadamaa jechuudha irratti. Warreen asirraa maayidaatii qabdan, maayidaatii warra qabdan, gurraacha warri qabdan, xaqaaxaqoo kanneen akkana warra fayyadama. Kuni ammoo akkuma agartanitti ammoo dry skin, warri fuulli keessan goggogaa, warri fuulli keessan jiidhaa hin ta'in akkana fayyadamtanii jechuudha. Kunoo kuni akkuma agartanitti kunis kana kanaan jiisitee dibattaa, akkana walitti dibattaa, kan ammoo fuula dibattaa. Maayidaatii yoo qabaattee, tuttuqaa gugurraacha yoo qabaattee sirraa baasa. Warreen biyya alaa jirtan gaa hello jaanis warreen as keessa jirtanis akkasumatti kuni akkanatti jechuudha. Kun ammoo maskiidha. Kunis guyyaa 3 akkanatti bista akkana fayyadamta, xurii haasaa fuula du'e kaasee jechuudha. Akkasumatti ammoo ayyaan ka fuula dry bichaa qabda, lakki, oil skinis niin qaba. Wattu fiigin na jala. Oil skin ammoo kun akkuma agartan asirratti namni fuulli isaa finniisaa qabu, fuulli uratee akkanatti tuqa tuqaatti hambise gugurraacha kana, creama kana jechuudha. Saamuna kana akkanatti fi akkanatti maskii kana wajjin akkana fayyadamaa. Oil skinii fayyadamaa jechuudha. Warreen finniisa gugurraacha qabu, warreen ammoo haaraa qabu, kun hundinuu fayyadamuu danda'a. Warreen waan akkanaa qabdan hello naan jaa. Kana bichaa miti jaa. Ayyaan fuuluma bichaa nurraa baasta, lakki, harkinis kunoo ni jira. Kottu na bira, harkinis kunooti. Body cream kun immoo qaama guutuu dibatta. Kun jechuudha. Akkasumatti ammoo warreen creaman biraa fayyadamtan, yoo creama biraa fayyadamu jiraattanis, creama biraa kan fayyadamtan san maqaa naa himtanii, ayyaan creama akkana akkanaa feenaa, olirra nu godhii immoo nu ergii, pure ta'uu feenaa yoo kan jettan taate, isiniifin ergee jechuudha. Akkasiin isin jira, kabajamtoota keenya. Kuni akkasi. Kuni ammoo dhalaan aruustitti jechuudha. Dhalaan aruustitti takka immoo dhalaan ulmaa jirtu bahuu deemtu kana qabdee gisee xuluq isin goote, maashaallah tabaarakallah. Ilillee jannata keessaa fakkaatti jechuudha. Akkana isin hin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, kunii fi kun takkuma, garuu wahumaas keessa jiruun addaa jechuudha. Akkana isin hin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, warreen biyya alaa jirtanis hello jaa, warri as keessa jirtanis, warri finniisi cinqee, warri biyya jirtanis, warri Suudii jirtanis hello yoo jettan, kunoo maashaallah tabaarakallah, wallahi creamni kuni akkana isin hin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, warreen biyya hunda jirtan. Garuu warreen biyya hunda jirtan giseen isin hin jiru. An biyya hundaa erguun hin fada. Creaman kun jechuudha, wallahi creaman hedduu bareedaati. Warreen finniisi fuulli cinqee, fuulli isaanii asiin akkana gurraachoomee, maayidaatii qabu, fuulli diddiimatee barbaree ta'ee, kun hundinuu kanneen irraa baasaa jechuudha, inshaallah bi'iznillah. Asumatti akka agartan shirkaa kana abbaa shirkaa qabu kanaa wajjiniin dalaguu jira jechuudha. Akkanaan isiniin jaa, hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa, waa hundaa dhugaa suutuma suutaan eegalanii bakka guddaa gahanii, inshaallah akka bakka guddaa geenye abdii guddaan qaba. Kana caalaas waan biraa haaree, waan biraa babbareedaa akkaan isiniif abdii guddaan qaba. Mana keessa bichaa miti gaa, inshaallah rabbiin dukkaana guddaan naga daabaasu du'aa godhaan isiniin jaa. Akkanuma guddatanii suutuma suutaan step step maanii dukkaana guddattis gabbahanii amma akkanaan isiniin jaa. Amma onlineii irratti gurguru jira. Onlineaan hello ja'a, kottaan isiniin jaa. Bye bye. Creama. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa. Isinirraa bannee jirra, ammoo deebinee jirra. Hojiin nu bachiise. Egaa akkuma agartan ayyaanni biizinasii eegaltee jirti. Isinii gallakkiseetiin ture. Itti aansuudhaan ammoo ayyaana eessa geessee maali dhiiroo? Eegaleetteetuma achiin hafte moo ittuma jirtii if gaafachuu jirtanii. Alhamdulillah rabbil aalamiini, maashaallah, tabaarakallah, wallahi hedduu takkanaaf galatoomaa. Tanaan durallee bitee ergeetiin jira Kanadaa, maashaallah, tabaarakallah, dhumee jira. Ammallee haariyatti ajajatanii, ammallee kun haariyatti dila kana hundaan bitee jechuudha. Ameerikaallee namaaf bitee ergeetiin jira. Itti aansuudhaan ammoo amma irraan tana kanneen bibbite kun kiyya ka Kanadaa deemuu fi ka Ameerikaa deemu jechuudha. Ka Ameerikaa deemu shan fooxaa walirratti xixiqqaan, akkasumatti ka diizaayinii akkasumatti hedduun bite jechuudha. Maashaallah, tabaarakallaa, ka riskii ka barakaa rabbi haa godhu. Kunneen illeen akkasumatti ka Kanadaa deemu akkasumatti jechuudha. Xixiqqaan akkasumatti darbannoon akkanaatuun tuni amma darbannoodha. Darbannoon akkanaatuun firii 15 haga 20ti. Ka diizaayinaa haga 20, 25ti. Maashaallah, tabaarakallaa, magaalaan hoogtee jirti. Akkasumatti immoo egaa warreen hedduu na komatanii jira. Warreen hedduu keessaan dhufanii maaliin dubbattuu, ni boontaa, maal maal jedhanii jira. Ani immoo hin boonuu fi miti, namni dalagaa yoo dalagaa fi boona maaltu walitti fidee? Yeroo takka takka busydha, haala ilmoo ni beektan gaa, yeroo hunda telefoona irra teessu, ilmoo faana booyaa, muciyyoo faana raffisaa, afnaanii jira, ni haalii jira, kanuma kana keessatti busy ta'e jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo warreen tokko tokko warreen na komatanii fi deebii deebisuu barbaada. Dirqamee dhufee warreen na komatan eenyu faadha yoo kan jettan taate, warreen Dubaay jirtan, warreen Beeyruut jirtan, akkasumatti ammaasis warreen biyya teenya jirtan jechuudha, Itoophiyaa. Akkasumatti ammaasis warreen karaa Swiidin kun keessaan dhufanii hedduuta kana barreessanii, akkasumatti yalla biyya takkaan irraanfadhe, biyya qaalii warreen Suudii jiran, irra caalaan dubartoonni keenya kan Suudii jiran, ayyaana akkamii Suudii nu ergikaa, Suudii maaliif nuun ergine, Suudii maaliif nuun ergine jedhanii na waywaachaa jiran keessaanii. Suudiin hin erga inshaallah bi'inillah, bakka hundaa'uu niin ergaanii yoo haalli naaf mijaa'e dalagaatiyyaa biyya hunda erguun hin barbaada. Garuu Suudii san namni nama irratti ergitu nama niqaamaa qabu qabaachuu qaba. Itti aansee ammaasis nama amanamaa tokko qabaachuu qabda. Nama meeshaa tan bira buutee meeshaa tana fuudhee namni achii takki immoo siif hiru jechuudha qabaachuu qabda. Inshaallah warri akkasii yoo kan jiraatan taate keessaan na dubbisaan isin ja'a. Allahumma salli ala Muhammad. Amaasis warreen Iswiidinii fi karaa Jarmal kana jirtan akka malee keessaa warri na barreessitan dhiifamaa, yoo nama hedduu groupiidhaan tahan bakki immoo yoo nama tokko kaniin dura ergee, akka amma Ameerikaa fi Kanadaa kanatti nama tokko kaniin dura ergee namni san naaf wanna godhu yoo jiraate malee, namni immoo tokko tokkoon dhufee ayyaana ni hanganaan fadhaa, ayyaana ni abba 10niin fadhaa, ayyaana ni abba shaniin fadhaa, geeleen tiyyaan qarafeetii kana warreen jettan, dirqama gaa nama maallaqa isinitti kennitan jiraachuu qaba. Takki immoo maallaqni na bira dhufee akkasitti ani isin erguun qaba. Wal amanuu feesisa jechuudha. Duraan dursee dalagaa irratti wal amantii feesisa. Akkasumatti dhugaa wajji dalaguu feesisa. Akkanaan isin hin hordoftaa fi kabajamtoota keenya, warri jirmanillee dhiifama naa godhaa. Nama tokkoof akka dhuunfaatti takki immoo nama lamaaf, nama sadiif erguudhaaf kiiloo yoo hedduu taate anaafillee salphaadha. Isiniifillee salphaa ta'a. Saniifuu nama tokkoo fi nama lamaaf kiiloon oomaan itti bitee fi ooma kiiloo san deebisaa jechuudha. Ani gisee san faayidaa hin qabu isinuma gammachiisuu yoo taate malee. Akkanaan isiniin hordoftaa fi kabajamtoota keenya, namni tokko gisee dalagu dirqama naggaadummaa keessa dalaguma fadhee waa ta'u bu'aa irraa argachuuf dalagaa. So saniifuu bu'aa san argachuudhaaf nama tokkoo fi lamaaf asii Iswiidinii fi asii karaa Suudii yoo inni erga jeenumaan kijibee. Akkana isiniin jira hordoftoota fi kabajamtoota keenya egaa biyya tana wanni itti dessi jiru maashaallah diizaayinii torbaanirraa seenaa kan bittee kan biistaa atu addaa wallaalte jechuudha. Diizaayinan duraa san hundaa'u ergeetiin jira maashaallah naaf gurguramee bakka naa gahee naaf milkaa'ee hedduu takka galatoomaa kiishan makaddaattis akkasumatti kan akkuma agartan. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartan kiishan makaddaa diizaayinaan ayina karara feetanitti diizaayina feetanitti kunoo akkuma agartan kana hundaa'u qopheesseetiin jira. Niin qabaa heloo ja'aan isiniin ja'a. Kiishan makaddaa babbareedaa kanaa wajjinii sitaaraa wajji yoo feetaniis kiisha firaashaa yoo feetaniis abbaa lamaa wajjinii aynata isin barbaaddanitti jechuudha diizaayina asirraa buustanii kan feetanne ergachuu dandeessanii diizaayina akka isin feetanitti qopheessee isiniif erguun hin danda'a jechuudha. Akkana isiniin hordoftaa fi kabajamtoota keenya ifaa boonsinuu mana keenyaa boonsinuu weewwee wallaahi isiniin jaa kiisha makaddaa babbareedaa kana anuun hin hinafe silaa kiisha makaddaa qabaadde jee anuu ammoo faddiilee kana kaaseetiin kiisha makaddaa mana kiyya makaddaa shirgorda Itoophiyaatti osumaan mana kiyya makaddaa shirii hawuutiin akkasitti kan hin qabatiin as dhufe akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenya kanaa jira. Sitaaraalleen akkasumatti babbareeduu kanaa jira akkuma viidiyoo irratti asirratti argitan kana. Itti aansuudhaan shiittan kun babbareedaa kanaa jira. Warreen ammoo achi gurgurtan yoo kan jiraattan taate isiniif bitee isinii bituu sanirratti waa naa kafaltanii jechuudha. Akkasitti isinii bitee isiniif erguu isiniin danda'a kiiloo ofirraa kafaltanii waan itti bitu isinii narra ofirraa kafaltanii ani ammoo dadhabbii xiyyaa waan xiqqoo naa kafaltanis akkanaan isin jiru hordoftaa fi kabajamtoota kiyya warreen jumla feetan warreen gurguruu barbaadan jechuudha. Takkanaati akkuma agartan gaa dhiyoo tana hunda magaalattiin deemu jira. Biizii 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 YouTube irraa bannee jirra. Ayyaan YouTube irraa eessa kutte? Ayyaan eessa kutte? Safwaan eessa kutte? Afnaan eessa kutte? Allee eessa kutte? Walumaanuu dhabama taanee jirra. Dalagaan bisnesaa kun nama dhabamsiisti. Magaalaa keessa fiidaa dirqama waan babbareeddu laaluu qabdaa. Dirqama dizaayina haaraa biyya jala fiiguu qabdaa. Akkana akkanaa isiniin jaa darbannoon tun hin bareeddu. Waaw hedduu takka bareeddi maashaallah. Darbannoo akkanaatis firii nama hedduu ajajatee kuni wanta hin qabu jechuudha. Inni kophaa isaa uffatamaa darbannoo ni beektan ganamutu akkana darbatanii diizaayina hedduu fide jechuudha. Ajajaan dhufte tuni warra Kanadaatiin narra ajajate Kanadaa deemu deemti. Asumaanillee warri Kanadaa jirtan warri na barreessitanii ayyaa waan akkanaa feenaa ayyaan akkas feenaa maal jettan gaa namaan biratti erguun qabaa takka takkaan isin deebisaa ooluun hin dadhabee namni bira ergu san biyya feetanitti ichirraa isin erguu danda'a. Warreen Kaalgaarii jirtan warra Kaalgaarii order godhate wajjin ergamaa fi warreen ammoo keessa biyya feetan isiniif dhufaa jechuudha. Immoo namaan bira erguun qaba. Namuma sana irratti transfer naa gootaniituma achitti isinii dhufaan isiniin jedhu isaaf kabajamtoota kiyya dalagaa milkii dalagaa riskii dalagaa barakaa rabbi nuuf haa godhu walumaanu isinilleen akka ittiin irraa bitachuu jirtan hedduu takka na gammachiisee jira galatoomaan isiniin jaa hedduu takka ulfaadhaa dhuftanii na jajjabeessitanii ayyaana hojii bareedduu eegaltee jabaadhu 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 jettan warri as keessaattis hedduu na bilbiluu jira. Shita kana feenaa kana feenaa galatoomaan isiniin jaa akkasumatti gaamee darbannoolee kanneen ganaa gadi hin lakkisne inshaallah isin agarsiisa. Haga tuni gurraatitti tuni immoo shuurotti. Kunoo akkuma agartan tuni shuurotti. Kunoo tuni shuurotti. Warri kophaa isii feetan jechuudha darbannoo. Taan ammoo shiitaa wajji walirra jirti. Huccuuleen taan immoo match maal jirti. Tunis kun akkuma agartan biicaa simiti gold kunoo kana gold karara isi sadeen afraniin isin garsiisa. Karara hedduu immoo blue blue bluedha blue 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 blaa blue bluedha kunis akkuma agartan. Kanneen ammoo darbannooleedha jechuudha. Darbannoo maashaallaa babbareedduu jira. Kunoo akkuma agartan. Akkanaan isiniin jordoftaa fi kabajamtoota kiyya darbannoon haganumaa asirraa kaase. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartanitti dilli kun hundinuu jechuudha firii 100 olii huccuuleen firii 100 ol jechuun safaaxaa miti. Gana ammoo ka diizaayinaatii hafee firii 30 gana ammaasis shiittan xixiqqaa fooxaa wajjii walirra maach maach godhuu hafee jechuudha. Maach jechuun karra biraatiin kan isa fakkaatu akkana haaf baawweenee kan osoo hin taane xixiqqaa normaala biyya keenyaa san fooxaa isa fakkaatu wajjin walirra maach godhee ganaa kan fiduu jira. Akkanan isin ijaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya hedduu takka galatoomaa ulfaadhaa isin irraa badeetiin jira dhufuttiin jira.